Tokkoon qaanaan bilbilan kaasu. Bilbilaaf hin kaasu maal isa godhe? Hara kaasi malee. Kaasi. Incasso, abadan incasso. Hara kaasi malee. Incasso. Jaalala kan na bilbilchiisu. Maaloo na jalaa kaasi. Adara waaqa. Narra gacuuf. Carraa sadaffaa kanarratti immoo narraa kaasuu qabda. Hello. Hello. Maaltaati? Arabaa walitti moo maaltaati? Meenatti. Waan waliin lollee jaalaluma keessa akkana nama raachaa jira. Arabaa waliin lolleen jaalaluma keetiif maraadhaa jira. Sin jaaladhen jedhe malee arabaa wal lolleen jedhaa. Hirriban dhabee akkamii meeqallee dhaqee fayyaa argachuu hin dandeenye. Jaalalli kee nama raachaa. Bareeddi koo dhugaa barbaaddaa? Ani sin jaaladha. Jaaladha jedhee dadhabate anamma sadiisaa iddeesu mallaqa kiyya irraa fudhadha birrii kiyya kan nyaate biyya abbaa isaa nyaatu birrii kiyya naa deebisuu qaba jaalala dhabee birrii dhaba ittachi bilbilaan jedha. Siina dhageettaa maallaqa kiyya qofa naa deebisaan jaalala kan kee hin barbaadu maallaqa kiyya qofa naa deebisaan jaalala kan kee raawwama takkaayyuu waan barbaadu hin jiru ግን maallaqa kiyya immoo naa deebisuu qabda dhiisu amma. Maallaqa jettee maallaqni ofiifuu sii dhufa zim jedhitu hin dubbatin mana taa'eeti ifiifuu ni dhufa.